Qalamu namarraa fuudhamu alcamalu hujiin tokko sirraa fuudhamuuf sharxii feesisu jira. Sharxiin kun maali? Kana dubbannaa jedha abbaan kitaabaa. Duuba hujii yoo jennu, hujii Rabbiin itti si ajaje, ibaadaa jechu. Ibaadaan tantee sirraa fuudhamuuf sharxii hagam barbaachisa? Yoo sharxii tana guutte, insha Allah sirraa qeebalama. Yoo sharxiin tun hin guuttamini, jajjaba jechu hujiin ati hojjattu tun. Su'aal ثالثة عشرة، su'aala 13ffaa, abbaan kitaabaa waan jedhe: ما هي maal شروط sharxiin قبول العمل dalagaan tokko namarraa fuudhamu, ibaadaan takka sirraa fuudhamtuuf sharxiin isii maali mee? Jawaab: شروط قبول العمل sharxiin qubuul namarraa qeebalamu, namarraa fuudhamu, العمل hujiin tokko عند الله Rabbi biratti ilaal ثلاثة sadihi jedha abbaan kitaabaa. Sharxiin kun guutamuu qaba jechu. Lama yoo ta'e hin fuudhamu, sadiinuu guutamuu qaba. Gaaf kana dalagaan kan kee ka ati daladde Rabbi biratti sirraa fuudhamee guyyaa qiyaamaa galata itti argatta. الأول ta duraa sadiin keessa الإيمان بالله وتوحيده sin jedhe laal. الإيمان بالله Rabbitti amanu, وتوحيده Rabbi tokkochoomsu. Gaaf kana dalagaan tantee sirraa fuudhamti. Kaafira irraan fuudhamuu jechu beek. Waan fedhe osoo dalage galata ittiin argatu. ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا akkuma Rabbiin jedhu Quraana keessatti. Galanni isaa addunyaa tana irratti argata. Nama qarqaaraa, na'am, rakkataa qarqaaraa, in nyaachisaa, NGO adda addaa dhaabanii nama qarqaaran, asuma irratti galata argata. Fayyaa osoo hin dhukkubne gamna hagasii jiraata, osoo hin beelofne ganna hagasii jiraata. Galanni isaa kanuma jechuudha. Aakiratti homaan argatu. Maaliif jennaan, isatu Rabbitti hin amanin. وتوحيده Rabbi tokkochoomsu. Imaana gari jira ka yeroo ammaa kana fa'a asiin amanee jira, in salaata, garanaa waan biraa hojjeta, ammoo shirkii biraa keessa seene. Kunillee dhabamuu qabaa jechu. Eega Islaama ofiin jette, ثم استقم akkuma ergamaan jedhe san, قل آمنت بالله ثم استقم san ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf dalagaan tante, ibaadaan tante sirraa qeebalamuudhaaf iimaana qabaachuun, Islaama ta'uun sharxii duraati, sharxii duraati. قال الله تعالى Rabbiin ol ta'e ni jedhaa jedha abbaan kitaabaa: إن الذين warri آمنوا amanan وعملوا ka dalagan الصالحات dalagaa dansaa warri dalage. Laal, آمنوا وعملوا الصالحات. Amantiin sharxi jechu. Atiin hin aman, atiin Islaamummaa hin qabne, waan feete yoo hojjatte dalagaan tantee sirraan fuudhamtu. إن الذين warri آمنوا amanan Rabbitti وعملوا الصالحات dalagaa dansaa hojjatan, laal, كانت hin taati لهم isaaniif, galanni isaanii kunoo kana laal, جنات الفردوس jannanni Firdaws نزلا qubsuma isaanii ta'e. Rabbiin jannanni Firdaws, jannanni balbala saddeet qaba. Rasuulli عليه الصلاة والسلام san keessaa Firdaws irra guddaa, irra kabajamaa, ka sadarkaa qabu kana argataa jedhe namni amanee dalagaa gaarii, dalagaa dansaa Rabbi jaalatu hojjete. Kanaaf amanuun sharxii duraa ta dalagaan tante akka sirraa qeebalamtu godhu. وقال صلى الله عليه وسلم ni jedhe ergamaanillee, kun hadiisaanillee khutbaa irratti nuu fixe abbaan kitaabaa. Deebii takka yoo deebisu ragaa aayaa Quraanaatiif hadiisa Rasuulaa fidadhaa jedhe. Aayaan tan argine, hadiisaanuu Rasuulli haga nama amane irraa dalagaan qeebalamtu dubbatee jira. Na'am. وقال صلى الله عليه وسلم ni jedhe ergamaan: قل آمنت بالله ثم استقم. قل jedh, آمنت بالله Rabbitti amane jedh. Eegasii asii achi hin deemin, garanaa garas hin lallaalin, thumma istaqim, irra gad dhaabbadhu amantii sanirra jechuu bar. Asiinis salaattaa, yoo rizqiin si xiqqaatte gara birii biitiin deemtee horii barbaadda. Laa, tun tooyidaa miti. Kanaaf summa istaqimiin tana jechu irra gad dhaabbadhu. Rawaahul Muslim, hadiisa kana Imaama Muslimtu odeesse jedhe laal. Sharxii duraa baranne, tala dalagaa namaa namarraa qeebalamtuun Rabbitti amanu. Nama Rabbitti hin amanne dalagaan isaa jannata isaa haa kennuu yoo jettee kadhatteefoo isaa du'e. Rabbi nama jannataa isaa haa taasisu. Si maaltu jiraa jannata kadhattaaf atin faayiliin isaatu hin banamne bar. Nama faayiliin baname kheyriif hamtuu isaa laalan ka isaa hin jiru. Kanaaf aqiidaa jechuun waan akkanaati beeki. Nama sheekaa dhaqxee yoo mootiin tokko du'e, namni paarlaamaa tokko yoo du'e deemee du'aayii faatiyaa qara'aaf. Qara faatiyaa qara'uun hin jirtu ati mee haa taatu sawaa sanii homaayyuu miti. Nama jannataa Rabbi isaa haa godhuu jedhee kadhataaf. Rakkoo aqiidaati jechuun kun cufti wanni nama fida. Inni keyrii ufii nyaatee bahee jira addunyaa irraa. Achii womaan qabu ibidda seenuu calla. Kana yoo qalbii tantee keessa yooki abbaa kiyya, yooki haadha tiyya, yooki nama kiyya jettee yoo kun waswaasni onnee tantee keessa kun jiraate, rakkoo qabdi jechuu, aqiidaan tantee. Rakkoo qabdi jechuu. Haaya, lammaffaan. Rawaahul Muslim, hadiisa kana Muslimtu odeessee jenne. Lammaffaa, al-ikhlaas. Sharxiin lammaffaa ikhlaas. Rabbi tokkocha dalagu waan daladdu san. Al-ikhlaas, Rabbii tokkochaaf dalagu waan daladdu. Maal jechuudha? Na argaa, na dhagayaa, beekamuu, horii barbaaduu, gurra barbaaduu, kabajaa barbaaduu. Yoo kun onnee tantee keessa jiraate, dalagaan tun sirraa hin qeebalamtu. Rabbi biratti beeki. Yoo waa dubbattu, yoo waa barsiiftu, na argaa si haa dhagaanii ka feetu taate, si haa arganii feetu taate, kanaan maqaa argachuu yoo ka feetu taate, ikhlaasa hin qabdu jechuu ati. Dalagaan tantee hin qeebalamtu. Al-ikhlaas, Rabbi tokkochoomsu. Huwa, wa huwa sun jedhe. Ikhlaasa jechuun, wa huwa, ikhlaasa jechuun, al-amalu, dalagu, lillaahi, Rabbiif dalagu, min ghayri riyaa'in, garsiifachuun maletti. Min ghayri riyaa, garsiifachuu, namni naa haa argu jechuu bar garsiifachuu jechuun. Min ghayri riyaa'in, garsiifachuun maletti. Walaa sum'atin, na dhagayaan maletti. Sum'aan dhaga'u, namni na haa dhaga'u, maqaa kanan barbaadini jedhe laal. Min ghayri riyaa, na arga, walaa sum'a, na dhagaya, kanaan maletti dalaguu jedhe laal. Min ghayri riyaa'in, na argaan maletti, walaa sum'atin, na dhagayaa jechuun maletti dalagu ikhlaas. Kanaaf yoo ikhlaasa qabaatte, dalagaa tante atuu riizaaltiin garta, natiijaan gad dhufa, barakaa godhataa deemti, sii guddataa deemti, sii barakataa deemti. Yoo isiin ikhlaasni hin jiraanne, bokoka bokoka, haguma xiqqoo bokokee eegasii keessaa bada. Barakaan qabu jechuun walumaa galatti yoosuu of oola, yoosuu jibbama. Maaliif jennaan ikhlaasatu onnee isaa keessa hin jirre jechuudha. Qaala ta'aalaa, Rabbiin guddaan ni jedhaan: liya'budu Allaha mukhlisiina lahuddiina wamaa umiru. Achirraa aayaan gad dhufti. Ilmi namaa hin ajajamne jedhaan illaa liya'budu Allah, Rabbi haa gabbaranitti malee, mukhlisiina, qulqulleessanii Rabbiin, lahu, Rabbiif, addiina, diini kana malee ilmi namaa waan biraatitti hin ajajamne jedhaan. Kanaaf sharxiin lammaffaa tana. Sharxiin lammaffaa iimaana nama amane ta'uu, ikhlaasa qabaachuu. Sadaffaan maal? Sadaffaa, almuwaafaqatu limaa jaa'a bihi rasuulu sallallahu alayhi wasallam. Sadaffaan tun jabdu, cuftuu jabdu, laaftuun hin jirtu. Takka keessaa kaanaan hin jiru, hojiin sawaaba argachuun hin jiru. Sadaffaan tana. Almuwaafaqatu, dalagaan kan kee walii galu, limaa jaa'a bihi rasuul, waan ergamaan dhufeen walii galu. Ergamaan akkana dalage, ati akka dhibii dalagda, hin ta'u, fuudhamu sirraa. Akka ergamaan dalage dalagi. Almuwaafaqa, walii galu dalagaan tante, limaa jaa'a bihi rasuul, waan ergamaan dhufeen walii galu. Ergamaan sunnaa agana salaataa jedhe, agasuma salaati, achi hin dabarsin. Yoo dabarsite waan biraa gaffidde jechu, waan ergamaan hin dalanne gaffidde jechu. Kanaaf haguma ergamaan dalagaa jedhe dalagu, wanni biraan jiru. Almuwaafaqaan tana laal, walii galu, limaa jaa'a bihi rasuul, waan ergamaan dhufeen walii galu dalagaan ati daladdu. Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e ni jedhaan: wamaa aataakum rasuul, waan ergamaan isinittiin dhufe, fakhuzuu, fudhadhaa, fudhaa, wamaa nahaakum anu, waan ergamaan irraa isin dhoowwe, fantahuu, dhoowwama, fantahuu, dhoowwama. Kun sharxiin tun lamaan sadii yoo hin jiraanne dalagaa buuree dalagu jirtaa jechuudha. Dalagaa sirraa hin fuudhamne dalagu jirtaa jechuudha. Imaana qabaachuu, Islaama ta'u, toohinni kan kee qulqulluu ta'u, ikhlaasa qabaachuu, dalagaan ati daladdu Qur'aanaaf hadiisaa walii galu. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan illee ni jedhee jedhe laal: من عمل، namni dalage laal، عملا، dalagaa takka namni dalage، من عمل، namni dalage، عملا، dalagaa takka namni dalage، ليس، ka hin taane، عليه، dalagaa inni dalage san irratti، أمرنا، ajajni keenya, kan waan san dalagi jennee isan ajajin, yoo akkanumaan ka'ee dalage, mirqaaneetumaan akka mawlidaafa jechu bar, Rasuulli ittiin ajajni dalagaa jedhee, ati ammoo silaayyuu maal nabiyyii Rabbiitti dhalate, guyyaa isaa kabajanii, miskiinuma walit dhufee waa nyaata, sadaqama, kanuma aayama waa nyaatan kanaa fi hadiisuma waa nyaatan kana walit guurtee inni gahaa jettee baqqaasifta. Kunoo san: من عمل، namni dalage، عملا، dalagaa takka، ليس، ka hin taane، عليه، dalagaa san irratti، أمرنا، ajajni keenya, ka Rabbiin hin ajajin dalagaa tana dalagaa, ka Rasuulli hin ajajin dalagaa tana dalagaa, فهو، dalagaan sun، رد، siddeeffamti jedhe, sirraan qeebalamtu, sawaaba ittiin argattu jechu, galata ittiin argattu jechu. Kanaaf dalagaan daladdu waan Rasuulli dhufeen walii galuu qabdi. Kanaa irraa akkana xiqqoo baateennaan, xiqqoo akkana baatee jennaan, dalagaan tantee sirraan qeebalamtu jechu gabaabbinatti. Waan sadiin kana رواه المسلم، أي مردود جلال، فهو رد سن سيفرد، أي مردود، itti deeffamti jedhe. Deeffamuu callaa miti, ganaa ittiyyuu gaafatam. Bid'aa gaffidde siin jedhanii, bid'aa gaffidde jedhanii ganaa ittiyyuu si gaafatanii jechuudha. Kanaaf sadiin kun sharxii dalagaa namaa namarraa qeebalamu: Islaama ta'u, ikhlaasa qabaachuu, dalagaan ati daladdu waan Rasuulli dhufeen walii galuu qabaa, Qur'aanaa walii galuu qabaa, hadiisaa walii galuu qabaa jechuun inshallah. رواه المسلم. Dhufeen walii galuu qabaa, Qur'aanaa walii galuu qabaa, hadiisaa walii galuu qabaa jechuun inshallah. رواه.